Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguma ummataa. Nageenyi keenya kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa ga'u jedha. Guyyaan Kamisaa Majjii 26 2023 oduu guyyaa har'aa isin biraan kenna. Jalqaba irratti hangafoota oduu. Waraanni bilisummaa Oromoo duulli sabummaa balleessuu Oromoo Walloo irratti raawwatamaa jira jedhe. Tiga batamaan waajjira kominikeeshinii aanaa Jillee Dhummuugaa obbo Umar Aliyoo Adam lolli uummata Walloo irratti baname karoora yeroo dheeraatiin itti yaadamee kan baname ta'uu ibsaniiru. Godina Arsii fi Arsii Lixaa akkasuma godina Baalee lamaanitti gabayaan bilisaa dhabamuun gatiin qamadii qofa gad buusuun gaaga'amiinsa jireenyaa uumuun qotee bultoota hiyyummaaf saaxilaa jira. Donald Trump Facebook fi Instagram akka deebi'an eeyyama argachuufi. FM dambalii gunguma ummataa irraa oduu isinitti himuun kan isin waliin turu Angadaa Walaabuuti. Amma oduu bal'inaan. Waraanni bilisummaa Oromoo duulli sabummaa balleessuu Oromoo Walloo irratti raawwatamaa jira jedhe. Yakki jibbiinsaa fi fedhiin Oromoo Walloo naannoo Amaaraa keessaa qulqulleessuu babal'ataa dhufus mootummaan federaalaa tarkaanfii fudhatee hin qabu jechuun waraanni bilisummaa Oromoo qeeqee jira. Bal'ina oduu kana akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Waraana sabummaa balleessuu mootummaan naannoo Amaaraa uummata Oromoo Walloo irratti bane hordofuun paartileen siyaasaa, dhaabbileen siviilii, hayyoonni garaagaraa dhalattoonni Oromoo fi kanneen ibaa balaaleffatu irratti argamu. Dhaabbileen siyaasaa ibsa baasuun waraanni adeemsifamaa jiru waraana sabummaa balleessuu irratti xiyyeeffateedha jedhan keessaa waraanni bilisummaa Oromoo ABO'n isa tokko. Waraanni bilisummaa Oromoo ibsa Majjii 25 2023 roobii kaleessaa baaseen duulli sabummaa balleessuu Oromoo Walloo irratti raawwatame jedhe. Hawaasni idil addunyaa waliigaltee nagaa fi hojii irra oolmaa isaa irratti yeroo bobba'ee jirutti waraanni biraa guutummaa Oromiyaa keessatti mootummaa Itoophiyaatiin adeemsifamaa jira jedhe ABO'n. Uummanni mootummaa federaalaa fi tumsiistoonni isaa darbe irraa jalqabuun adda waraanaa hedduun lixa kibbaa fi jiddu galeessa Oromiyaa waraanaa jiraachuu waraanni bilisummaa Oromoo eeree jira. Uummanni mootummaa naannoo Amaaraa kan mootummaa Itoophiyaatiin deeggaraman Amajjii 15 2023 irraa jalqabuun duula sabummaa balleessuu Oromoo Walloo irratti bananii jiran kan jedhe waraanni bilisummaa Oromoo. Duula kanaan uummata nagayaattu dhumaa jira jedhe. Mootummaan naannoo Amaaraa duula amma Oromoo Walloo irratti bane kanaan akkuma duulota asiin dura shanee balleessina jedhuun uummata nagayaa waraanaa ture ammas uummata nagayaa waraanaa jira jedhe. Yakki jibbiinsaa fi fedhii Oromoo Walloo balleessuu yeroo dheeraaf ture mootummaan Itoophiyaa jallisuun lubbuu namaa haala suukaneessaan akka harcaatu taasisee jiraachuu eeree jira. Haleellaan qindaa'aan tibbana Oromoo Walloo Oromiyaa Bahaa Jaarsoo fi Cinaaksan akkasuma guutuu Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru taateewwan baratamaa waggoota arfan darban raawwatamaa turaniiti kan jedhe ABO'n. Mootummaan bilisiginnaa lubbuu uummataatiif gatii kennaa hin jiru jedhe. ABO'n uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaa nagaa barbaadu hundaaf waamicha taasiseen uummata Oromoo Walloo kan dabaan qe'ee isaa keessatti dhumaa jiruu fi Oromiyaa bakkeewwan garagaraatti dhumaa jiru bira dhaabbachuun obbolummaa agarsiisaa jedhe. ABO'n waamicha hawaasa idil addunyaatiif taasiseen mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisuun ajjeechawwan Oromiyaa keessatti raawwataman xumura akka argatan taasisuu qabu jedhe. ABO'n waamicha hawaasa idil addunyaatiif taasiseen mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisuun ajjeechawwan Oromiyaa keessatti raawwataman xumura akka argatan taasisuu qabu jedhe. Nageenyi Oromiyaa nageenya gaanfa Afrikaatiif murteessaa waan ta'eef hawaasni idil addunyaa xiyyeeffannaa itti kennuun hojjechuu akka qabu waraanni bilisummaa Oromoo gaafatee jira. Itti gaafatamaan waajjira kominikeeshinii aanaa Jillee Dhummuugaa obbo Umar Aliyoo Adam lolli uummata Walloo irratti baname karoora yeroo dheeraatiin itti yaadamee kan baname ta'uu ibsaniiru. Waraanni kun odoo hin jalqabin dura tuttuqqiin garaagaraa humna addaa Amaaraatiin raawwatamaa akka ture obbo Umar himanii jiru. Dabalata isaatiif Firaantol Muhammad. Waraanni mootummaa naannoo Amaaraatiin uummata Oromoo Walloo irratti baname kun osoo hin jalqabin dura humni addaa Amaaraa aanaa Jillee Dhummuugaa ganda Naayinoituu fi bakkeewwan biroo buufatee ture. Tuttuqqii garaagaraa hawaasa irratti raawwataa turuu itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii aanaa Jillee Dhummuugaa
obbo Umar Aliwoo himanii jiru. Humni addaa mootummaa naannoo Amaaraa bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti aanaa Jiilee Dhummuugaa ganda Naayinoytuu qubate kun amajjii 13 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti waaree booda sa'aatii 9 irratti dargaggoota naannoo sanii kanneen maqaan isaanii Nuurii Jamaal, Abubakar, Aliyyi Umar maal asii gootan isin ergamtoota shaneeti jechuun doorsisuu fi reebuu jalqabe kan jedhan qondaalli mootummaa aanaa Jiilee Dhummuugaa kun mucaa tokko fageenyatti meeshaa guddaan itti dhukaasanii ajjeesan jedhu. Humnoonni naannoo san qubatan yoo diqqaate ajajaa 100 hanga 200 ta'uu kan jedhan itti gaafatamaan aanaa Jiilee Dhummuugaa obbo Umar Aliwoo akkuma mucaan ajjeefameen dhukaasni kallattii garagaraatiin humna addaa mootummaa naannoo Amaaraa irraa ummata Oromoo Wallootti baname jechuun haala uumame himu. Yeroo dhukaasni kallattii garagaraatiin baname namoonni akka Abbaa Qeerroo, Arbiyyee Aliyyi Musee, Aliyyi Umar Muhammad Koomandara ganda Naayinoytuu Ahmadee fi kanneen biroo dhukaasni baname maali jedhanii yeroo garas imalan humni addaa Amaaraa namoota garas imalan keessaa fageenya irraa meeshaa gurguddaa Arbiyyee Aliyyi Musee fi Aliyyi Umar Muhammad rukutee ajjeese jechuun sababa battalaa lolli gaafa sanaa itti ka'e ibsan. Lolli gaafa amajjii 13 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jalqabe gaafa amajjii 14 fi 15 itti fufuun humni addaa Amaaraa ganda Naayinoytuu qubatee ture sun ijoollee daa'imman qalee kaampii isaa keessatti reeffa gatee akka jirus qondaalli kun himanii jiru. Ibsi mootummaan naannoo Amaaraa baase dhugaa lafa irra jiruun faallaa ta'uu eeranii ibsichi akka waan qaamni shanee jedhamu godina kana keessatti seenee ummata waraanaa jiruutti eere jechuun garuu humni addaa Amaaraa kan waraanaa jiru ummata Oromoo Wallooti jechuun dubbatu. Dhaamsa qondaalli mootummaa aanaa Jiilee Dhummuugaa dhaameen mootummaan federaalaa humna nagaa kabachiisu naannichatti bobbaasuu nageenyi akka mirkanaa'u taasisuu qaba jedhee jira. Godina Arsii fi Arsii Lixaa akkasuma godina Baalee lamaanitti gabayaan bilisaa dhabamuun gatii qamadii qofa gad buusuun gaagama'iinsa jireenyaa uumuun qotee bultoota hiyyummaaf saaxilaa jira. Naannoo Oromiyaa godinaalee akka godina Arsii Lixaa, godinoota Baalee lamaanii fi godina Arsiitti gatiin qamadii qofa gad buusuun gaagama'iinsa jireenyaa uumuun qotee bultootaa fi hawaasa godinoota kanneenii hiyyummaaf saaxilaa jira. Guutuu gabaasa kana Jibriil Muhammad waan qopheeffate qaba. Akkuma beekamu naannoleen kunniin Zeegiriinaaroo fi Itoophiyaan kwaantiriis naannolee jedhaman keessaa isaan tokkodha. Hawaasni godinoota kanneenii qamadii akka midhaan gurgurtaatti wiyaat aaskaash kirooppiitti fayyadamaa jiru. Kanumaan wal qabatee gatiin qamadii mootummaa gadi buusee irratti qonnaan bultoonni fi jiraattonni godinaalee Arsii Lixaa akkas jechuudhaan waan taajjabanii fi gaagama jireenyaatiif isaan saaxilee ibsatu. Qamadiin kumtaala tokko yookaan immoo kiloogiraamni 100 qarshii 4,500 ka ture qarshii 1,500 hir'isuun yookaan immoo gadi buusuudhaan qarshii 3,200 daldaltoota dhuunfaatti akka gurguramu godhame jedhu. Nuti madda galii qonnaa irraa argannu malee kan biraa hin qabnu kan jedhan jiraattonni kanumaaf jiruu fi jireenyi keenya gaggeeffannaas jedhanii jiru. Gatiin qamadii gaafa facaasaa nuti sanyii fi xaa'oo ittiin binnee facaafnee fi inni amma ittiin gurguramaa jiru waliin simatu kan jedhan jiraattonni dugdaa fi garaa akka ta'e ibsuudhaan kisaaraa hin jirre keessa nu seensisee jiraas jedhanii jiru. Kuni madda galii keenya kuffisuu bira darbee hiyyummaaf nu saaxilee jiraas jedhanii jiru. Dabalataan rakkoo gaagaamiinsa jireenyatii fi kan nu saaxilee inni biraa gatii qamadii qofa buusanii meeshaalee biroo akkuma duraanii jiraachuu isaati jedhu. Akka jalqabaa dubbachuuf yaalletti maddi galii biraa waan hin qabneef maddi galii keenya gurgurtaa midhaan qamadii kana qofaadhaas jedhu. Qamadii gurguruun daakuu qamadii warshaa irraa bitanna. Qamadii gurgurree ittiin uffanna. Akkasuma qamadii gurgurree ijoollee ittiin barsiifanna. Yaalaa fi wantoota biraafis isuma fayyadamna kan jedhan jiraattonni fakkeenya daakuu qamadii irraa hojjetamuu fi
daabboon daakuu kana irraa hojjetamu gatiin isaa bakkuma gaafa qamadii kumtaalli tokkoon qarshii 4,500 ture jira jedhaa jiru. Daldaltoonni gatii qamadii mootummaan baase kana irratti dabalatanii yoo nurraa bitanis ni hidhamu, ni reebamu, ni saamamus jedhu. Daldaltoonni erga gatii kanaan bitanii akka duraa Hawaasaa, Adaamaa, Asallaa, Finfinnee fi bakka barbaadan geessanii gurgurachuu hin danda'an yookaan dhorkamanii jirus jedhu. Daldaltoonni qamadii kana nurraa kumtaala qarshii 3,200 bitanii dhaabbata waldaa yuuneenii naannoo kana jiru geessanii bu'aa qarshii 180 kumtaala tokko yookaan immoo kiloogiraama 100 irraa argatanii waldaa'ichaatti qarshii 3,380tti akka gurguran taasifameera jechuun qotee bulaan adda dureedhaan godina Arsii Lixaa maqaan isaa akka hin dheeramne barbaadu tokko nuuf odeessee jira. Kanumaan wal qabatee haala bittaa fi gurgurtaa qamadii kanarratti daldaltoonni qamadii akkas jechuudhaan waan deemaa jiru nuuf ibsanii jiru. Gatiin bittaa qamadii kumtaalli tokko qarshii 3,200 akka bitamuu fi kanaa olitti akka hin binne nutti himamee jira. Ergasii akka gara biraa fe'uu hin danda'amnee fi waldaa yuuneenii qofa geessinee akka gurgurannus dirqamneerra jedhan. Waldaa yuuneenii geessinee gurgurachuun rakkoo hin qabu kan jedhu jiraatan kun kan rakkoo nutti ta'e gatii nurraa binnee fi gatii isaan nurraa ittiin fudhatanidha. Hanga itti nurraa fudhatanii fi ofumaa murteeffatan kan jedhani bu'aa arganne yookaan immoo kasaarreen dantaa isaanii mitis jedha. Gabaa bilisaa wanti jedhamus akka hin jirre dubbata. Dirqama arganne yookaan immoo kasaarree akkuma isaan jedhaniin qamadii as keessaa feenee bahuu hin dandeenyu. As keessatti ammoo gatii barbaannutti isaanuma qofaatu nurraa bita. Gara biraa iddoo itti geessinus gurgurannu hin qabnu kan jedhu jiraatan kun filannoo biraa nuuf hin jiru. Waldaa'icha geessinee gurguruudha carraan nuti qabnus jedha. Qotee bulaan kun gatiin nu binnuun kumtaala tokko qarshii 3,200 yoo ta'u kan isaan nurraa ittiin fudhatan immoo qarshii 3,380 gatii nu ittiin binne irratti qarshii 180 nu dabalanii nurraa bitan jedha. Haa ta'u malee garuu nu midhaan kana akka binnee miti kan deebisnee isaanitti gurgurru. Hojjettoota qacarree baasii itti baafnee calleessinee isaanitti gurgurra. Kana godhuudhaaf baasiin nu itti baafnu qarshii 180 ol kan jedhu jiraatan kun gatiin nu binneen irraa akka bu'aatti nuuf buusan qarshii 18 kun immoo kisaaraa guddaa keessa nu galchuun hojii daldalaa akka irratti danqaa hammaa nutti uumu dubbataa jira. Kanumaan wal qabatee daldaltoonni hedduun kisaaraa keessa seenuun warra hojii daldala qamadii dhiisantu jira kan jedhu jiraatan kun kan rakkoo ta'e kana qofaa miti daldala mana kuusaa isaa cufees rakkoodha. Mana kuusaa isaa irratti saamsu jedha. Daldalaa mana kuusaa isaa keessaa qamadii qabuun hanga guyyaa hanganaatti waldaa yuuneenii geessitee gurguruu qabda jechuun akeekkachiisni itti kennama. Daldalaan kunis gatii jedhamee fi guyyaa kennameef kana keessatti waldaa'ichaatti geessee gurguruu yoo baate qamadiin mana kuusaa sana keessa jiru harki 4 keessaa harki 3 ni saamama jechuudha. Fakkeenyaaf mana kuusaa tokko keessaa kumtaalli 200 yoo jiraate yeroo jedhamee fi gatii kanaan hin gurguru taanaan battaluma sanitti kumtaalli 150 dhufanii irraa fe'atu jechuun haala jiru nuuf ibsee jira. Walumaa galatti gatii qamadii qofa gadi buusuudhaan qotee bultootaa fi hawaasaa kanneen godinoota kanneenitti gaagaamni jireenyaa itti uumamu hiyyummaaf saaxilamaa akka jiran waan qorannee fi odeeffannee irraa hubanneeti jirra. Oduu walaatiin Doonaald Tiraamp Feesbuukii fi Inistaagiraamiitti akka deebi'an eeyyama argachuufi. Doonaald Tiraamp dhoorgaa meetaan waggaa 2 irra kaa'ee xumuruun Feesbuukii fi Inistaagiraamiitti akka deebi'an eeyyama argachuufi jiru. Bal'ina isaatiif Firaantol Muhammad waan qindeeffatte qabdi. There's breaking news just coming into CNN right now. Meta, the parent company of both Facebook and Instagram, says it's restoring the social media accounts of former President Donald Trump. Donald Trump dhoorgaa meetaan waggaa 2 irra kaa'ee xumuruun Feesbuukii fi Inistaagiraamiitti akka deebi'an eeyyama argachuuf jiru. Dhaabbanni miidiyaa hawaasaa guddichi meetaan torbaanota dhufan keessatti dhoorgaan isaanii ni xumurama jedheera. Ibsa baheen pirezidaantiin Idil Addunyaa Nikki Haley ummatni waan namoonni siyaasaa isaanii jedhan dhagahuu qabu jedhan. Pirezidaantiin Ameerikaa jeequmsa masaraa mootummaatti filannoo Ameerikaa 2020 dhalateen booda yeroo hin murtoofneef
darbeef ture kan isaan Facebook irraa dhorkamanii turan. Dhaabbatichi pirezidaantii duraanii kana irratti tarkaanfii kan fudhate namoota hookora kaapital irratti hirmaatan leelisuu isaaniin jedhan Kiileeg. Dhoorkaan isaan irra kaa'ame murtoo addaa yeroo addaa keessatti fudhatameedha jedhan. Akka inni jedhutti kana booda akkaawuntiin Doonaald Tiraamp waan nageenya ummataaf balaa ta'u bakka hin bu'u. Ta'us Tiraamp sarbama kana dura dhaqqabsiisaniin gara fuulduraatti balleessaa yoo irra deebi'an adabbii cimaa ta'uu mala. Riippablikaanonni Tiraamp filannoo pirezidaantummaa yeroo qophaa'aa jiran kanatti gara Feesbuukitti akka deebi'an dhiibbaa gochaa turaniiru. Tiraamp dhaabbata miidiyaa mataa isaanii Truth Social irratti gaafa roobii Feesbuukiin pirezidaantii keessan jaalatamaa ana ugguruun booda hordoftoota biliyoonaan lakkaa'aman dhabe. Waan akkasii nama pirezidaantummaarra ture dhiisii nama haloo bahuun hin malleef kamiin irraayyuu gahuu hin qabu jedhan. Kabajamtoota daawwattoota keenya tamsaasni keenya akka namoota hedduu biraa ga'uuf peejii keenya share godhuun YouTube keenya subscribe godhuun hin dagatinaa jedha. Oduu guyyaa kanaaf qabanne isaan kana turani waan nu daawwattaniif galatooma.